Ajab, ajab, ajab. Ani argeen beeku dhugaa waaqa uumaa abjuu keessan jiramoo silaa guyyuma. Ani yaadeen beeku homaa wanta gadee takka yoonan argu qalbiin koo na bade. Boroo barraaqatiif hojiif manaa ba'ee osoon galman ga'insa kaallan dhaye. Micayyoo bareedduu kan fakkiin bilillee waaqni ishii uume takkaa ishii hinillee. Ijji koo barristee cinaa ishee qubattee daandii osoon deemu qalbii koo fudhatte. Kunoo akkas jedhee yaadni narraa madde kan boqonnaa hin qabne daddafee na sardee. Lakkii kan gubadhu akka dhagaa gaayyaa deeme tan dubbisee gaafachuu naa wayyaa jedhee miilli kan koo gara ishee qajeelee sagalee ol kaasee waa ishee eelale. Miidhagdu yee miidhagdu aabeet akkam nagaa jirta afungii rifeensa leessaa mee xiqqoo dhaabbadhu takkan sitti odeessaa maqaa kee wallaalus ansiifaa moggaasa kuullee too jedhee tan maqaa kee fi baasa kuullee too miidhagduu yaan tala baadiyyaa situ na boojiyee fuudhe qalbii kiyya waaqa si uume moo ofiif of tolchitee osoo hin beekamin onnee koo saamsite anaana jarjarsaa ilma taaddee birruu egaamee simboo koo maala walaa barru. Maali maam sardarumtaa qilleensa fudhadhu yeroo dheeraa qabnaa suutuma dubbadhu tole rakkoon qabu Galaaneen jedhama iddoon dhaloota koos kunooti asuma. Galaaneen an jette maqaa kee jalqabaa maqaan kee bareeda anaa fi kan qabaa ati galaanumam galaana qulqulluu kan booruu hin qabne kan hundi si uunu humni kees galaanaa yaa'uma bishaanii jaalalaan naan deemte damballii isaanii. Galoo koo galaanee kan kee ajaa'iba uuman si kalaqee baay'isee na dhiba tolchee si bareechee hundumaan si faayee simboo miidhaginaa qaama kee irra kaayee homaa si nanqisne waa hunda siif guutee galoo koo kan maaf onnee koo na fuute. Gaafin na gaafatte maalinan deebisaa jechi kee qaaliidha meeqa gatiin isaa maali obboleessaa dubbiin kee alaala jechi dubbatte kun anaan nama daala. Kunuu si madaalu jechi siif xiqqaata mootii miidhaginaati maaltu siin qixxaata dhugaa yaa galoo koo si arguun gaggabe jechootan ittiin si ibsu of harkaayyuu dhabe. Akkana jaalattu takkaallee himamu garuu nama ammaa maal isaa amanu jechoota naan jettee yoomillee hin dagadhu akkana jaalattu dursiinaaf kakadhu. Ani sobeen beeku siifan hima haqaa si jaaladheen jira kunoo dhugaa waaqaa intala warra kush galoo koo oromtitti maaloo tolo jedhi adaraa dafiiti. Sin jaaladhaanis dhugaa keetis argee garuumma waan tokkoon afaan kee irra shakke ani kushii miti sanyii oromtitti warri keenya sanyii abashaati. Ani sin barbaadu ija koo duraa deemi argaa isaanin fedhu sanyii warra seeni. Ija koo duraa sokkii argaa keetiin jibbee dhukkuba hin beekam hamtuu akka elbee ani sin fedhuu deemi yookiin sin kabalaa ati naaf hin taatu diinni koo jaalala. Akkam ani maalan balleessee maaliif na jibbita gatii miidhagina koo silaa ni argita maali obboleessaa maali badin keenya lakkiin dubbatanii dhiisi waan zaranya. Sanyii koo dhiqaalumsuuf miidhagdee ergamte uffata Oromoo aadaadhaan faayamte afaan keenyas bartee nu barra jiraatta achumaan wal hortee sanyii keenyas matta lakki yaa warra sanyii isinirraan biqillu soddummaa keessin feenu isin waliin hin bullu eenyumaan olittuu isin diina keenya gochaa keessan durii siifan kaasa fakkeenya. Aannoleef calanqoo iddoo qaama muraa isaan qofaa miti seenaa hedduu jira isintu balleesse duudhaaf seenaa keenya sanirra dabarree kunooti waliin teenya. Nutti taatan silmii keenyuma soorattu lakkisitti wayyaa gahee nurraan galtu qabeenyas duguugun lafa sunu saamtanii gochaan keessan kitila maalirraa hafsanii. Isin nama gurguddum akka dhagaa gaayyaa jaalalaaf oromtitti dhiiga koonaaf fayya. Isin nama gurguddu akka dhagaa gaayyaa jaalalaaf oromtitti dhiiga koonaaf wayya sin jibbee.